Jaalala jaarsa keessanii yaa shamara wallaahi hin arkattu yoon kabajne. Inni nugusa. Ati hoo princess laa, atis queen bar, giiftiidha. Inni king, atis queen. Princess eenyu? Intala teenya. Mucaan keenya hoo prince malee ati dalayduutiyyaa miti. An nugusa ta'u, atis giiftiidha. Maal jechuu? Na kabaji, jaalalaan sii kan. Jaalala na kabajja, jaalalaan sii kan. Jaalala sii kanne, kabajaan sirraa eega. Yad waahid maati saffiri jedhan ni beekta. Andi ija ayaa cabacabamu. Fi ammas 50-50 wanni ja'amtu hin jirtu jaalala irratti. Ta damoosaan baanu an. Ta jaalala 100% kannita, 100% kannuu qabdi isiinis. Hayyee, intalti alagaadhaa garaa kee hin garsiisin, tuni ta manguddoo xafashaati, hin jirtu wanni kana, obboleesso. Hayyee, mucaan alagaadha garaa laa laa laa, obboleesso, garaa miti, waan biraa agaree bara. Maal taatan boo? Maal taatan? Rabbi isinirraa haa maraxu.